Yaa goota, eessa jirta ka akka galatoo dheekkama? Ajjeefnullee jannata, duunullee jannatuma jedhe Hasan Waaqoo Diima. 99 yaadadhu, qabsoo barandaa adeema. Wal beekuu irra walii beekuu wayya jedhe Haaji Huseen Zora. Biyya abbaa keennaa irratti akkanatti reebamne jiraachuu manna du'uu wayya jedhe Koloneel Alamuu Qixxeessa. Qabsoo dhiisaa jennaan diinatu nu dhiisaa dhiifna jedhe Haaji Ismii Abbaa Wosha. Bilisa ta'ee dhaladhe, bilisa ta'ee jiraachuu dadhabus bilisummaa kiyyaaf qabsaahuu irraa kan na dhorgu hin jiru jedhe Dinquu Dayyaasaa. Dhagahi maqaa gootaa ka beeku sii gayyaasaa. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota Oromoo Muslim Media, akkam naga keessanii? Insha Allah guyyaa har'aa guyyaa sagantaa fataawaa qabna. Sagantaa fataawaa kana har'aa gaafii keessaniif deebii ka kennani ustaaza keenna, sheeka keenna beekamaa, alhamdulillahi, sheeka keenna guddaa, yaani miidiyaa gara garaa irratti shoora isaanii uffisa aqiidaa qulqulluu gara miidiyaa raadiyoo Daandii Haqaatiin bahaa turanii, akkasuma miidiyaa Nuural Hudaa irratti illee dhaddacha jaalalaa irratti deebii kennaa haga ammaatitti iyyuu ka jiranii sheeka keenya Sheek Muhammad Waadoo qabadhee isinii dhihaadhe. Kanaaf isinis har'aan tana nulleen gara miidiyaa keenyaatiin akka gaafii fi gaafii hawaasaa akka deebisaa kennaniif affeerree qabannee dhihaanne. Hanga isin gaafii qabdaniif karaa lakkoofsa WhatsAppii fi imo keenyaatiin dawwaltanii dhuftaniifittuyyuu gaafii nu bira jirtu gaafataa akka haala kanaan deemna. Namoonni immoo gaafii qabdan yoo jiraattan karaa lakkoofsa imo keenyaatiin dawwaltanii direct sheekaa gaafachuu dandeettanii jechuudha. Lakkoofsi imo fuula peejii Facebookaa irratti qurree jirra. 07 yookaan warri biyya alaa jirtan plus qortanii 254 757 74 14 26 hojjetan imo fi WhatsAppiin kennallee isinii baha. Kallattimaan gara gaafiif deebiitti deemna. Sheeyni isin haa dhiyeessan inshaallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaggeeffattoota keenya bikkuma jirtan hunda keessatti khayri wajjiin imaana waliin jiraadha isin jenna. Biizni tabaaraka wa ta'aalaa faaruu rabbiitiin har'aan tana ziyaaraa keenya itti fufna jechuudha. Waan itti nu ziyaartan yookaan waan an ittiin isin ziyaaru yookaan waan hundi keenyaa waliin ziyaarru gamaa gamana kamtu dura bahaa ni ilaalla. Anaa isin dura bahaa, isin tuna dura bahaa ni ilaalla insha Allah. Shukran Imaamu Ahmad, baga nu afeerte. Ahmad Giraanyi, rabbi si haa godhu jenna. Yoo rabbi fedhe akkas yaanna insha Allah. Marhaban, dhiyaadhu gara waan yaaddetti. Amiin. Inshallah du'aayin tiyya qofaa miti, teessan maraa anillee amiin jedhee jira, isinillee bakka jirtanitti amiin jedha. Obboleettiin teena takka waan gaafattee, qabeenya kiyya, qabeenya an ofii qabu keessa ka yoo ani isaan hin gargaarin maatii kiyya keessaa ka yoo ani isaan hin gargaarin ani hin diloofne kamii? Obboleeyyan kiyya moo namni yoo ani hin gargaarin hin diloofne haadha abbaa kiyya moo eenyuun waan hin gargaarin qabeenya kiyyaan dilaaha jettee gaafatte. بسم الله الرحمن الرحيم. Gaariidha, gaafiin isii gaafii bareeda. Namni islaamaa yeroo hundaa'u waan mataa isaa keessa deeme sharaa islaamaatirra hubatee ofirraa barachuun dirqama mataa isaati jechuudha. Duniyaa takka yeroo nama dhibde akkamitti dalaynaa namuu nama ni gaafata. Garuu aakiraa yeroo nama dhibde akkamitti dalaynaa gaafachuu dhiisee irra hedduu nama wallaalumaan ka gartee amata 40 salaatu jira. Ka wallaalumaan amata meeqaatam assalaamu alaikum jechuu kan beekne salaam alaikum ka jedhu jira. Salaam alaikum amata meeqa jechuudha. Manguddiitti takka gaafa tokko gaafatanii, isiin amata 30 sheeka wajjin bikka takka teeyse, nama amata 30 sheeka wajjin ganda tokko keessa qophate ta'uu waliin gaaf tokko waan je'aniin, "Ayyoo, mee rabbi eeysa jira? Isa kami rabbi eeysa jira?" jedhanii gaafatan jennaan, waan jette duuba deebisaa deebiste, "Ijoollee teenya nun dogongorsiisinaadha, dogongora keessa nun seensisinaa, gurraachuma gubbaa kanaa gan nu laalu kana ka biraa kamiree?" jette jedhan. Maal itti baanti? Samii itti baanti jechuudha. Manguddittii amata 30 sheeka wajji ta'e isa ta'u waliin rabbii guddaa bikka inni jiru hin beeytu, rabbiinuu eenyu akka ta'e hin beeytu, samiidhaan rabbii jettee jechuu. Shayni isin bira jirtu kuni itti yaa'u gartee galaana waabeedhaa gartee ta'e yookaan abbaayii ta'e ka yaa'ee masri dhaqu san ta'e itti yaa'u. Duuba shayni kun isitu waa gattaa'ee gartee irraa barachuu qaba jechuudha. Isin salaam aleekum sheeka ja'aatuma gartee bira dabruu malee irraan fayyadamne. Irraan fayyadamne. Kanaafuu waa'ee duniyaadhaa namni hedduu itti yaa'ee addunyaan akka jiruun baaseensaan duniyaa barachuudhaaf, doktora ta'uudhaaf, profeesar ta'uudhaaf waan hin taane hin qabu. Garuu sheeku duniyaan kun hedduu isaa qabu, garuu sheeku akiraan kun hedduu xiqqaate jechuudha. Gara gaafii obboleessa teenyaa deebinaa, baga gaafattee jennaa, namni shari'aa gaafatee baratu xiqqaatee jira. Gaafadhuus baradhuus, warri biraatillee gaafadhaas baradhaas isin jennaa, gaafii qofatti illee dhaabbatinaadha. Gama deebisaa isiidhaa yeroo deemnu, dura intalli dubaraa takka isiin handhuurfatamtu yookaan mallakamtu yookaan dhuunfamtu, isiin bulfamtu, harka nama jalatti tooyatamtuudha malee isiin ta nama tooyattuu miti. Maaliif jennaan, arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Warri taligaa dhiirtoleetiin dhaabbatu, taligaa dubartootaati warri dhaabbatu jechuudha. Taligaa yookaan tajaajila yookaan gargaarsa dubartiidhaati warri dhaabbachuun malu dhiirtoleedha. Gaafa mana aayyoo abboo isii jirtu ka tajaajilaan dhaabbachuu qabu haadhaa fi abbaa isiiti jechuudha. Abbaa isiiti. Dirqamni abbaa isirra jira. Abbaan jiraachuu baatus obboleessarra jira jechuudha. Hanga isii mana ofii geessutti. Isiin kana keessatti tole itti ooluu ni dandeessi. Waajiba isiiti. Waan dandeesseen, waan qabduun tole itti ooluu dandeessi. Haadha abbaa isiidha waan ta'eef jecha waan qabduun, waan dandeesseen, waan isaan irra barbaadan labbeeka jechuudha qabdi. Garuu dirqamni itti gaafatamni haga bikka geessutti isirra jira, isarra warrarra jira jechuudha. Isirra hin jiru. Zaman ammaa kana keessatti waajibni sirra jira. Cabdee jiraattee, cilooyitee, waan feete taate, baharris nyaate, faxara qurxummii taate, faxara leencaa taate, kalee si keessaa baafatanii gartee arabni gurgurate, asumaan achi bahiiti akka taate ta'e cilaawi mallaqa gannuufiti jedhanii ergatan. Khaxara gurguddaa gartee zabana kana ilmi namaa keessa jiru jechuudha. Waajibni isaanirra jiru silaa intala isaanii qurxummii kennuu miti. Saharaa yookaan lafa raaree diriirtuu san keessatti arabni kalee isii baqaysee keessaa fudhatee achitti akka darbuu miti. Silaa kanaaf intala takka dhalanii guddisanii kanaaf achi kennuu hin qaban jechuudha. Isaan riyaala nu haa fiddu jedhanii, doolaara nu haa fiddu jedhanii ofirra darban jechuudha. Kuni akkana ta'uu hin qabu. Waajibni haadha abbarra jiru intala takka eega dhalan guddisu. Haala bareeda irratti guddisu. Eegana mana jaarsaatiin gahuudha jechuudha. Gaafa mana jaarsaatiin gahan booda waajibni jaarsarra jira. Jaarsatu isii taliga. Isiin qabeenya yoo qabaatte tola ooluu dandeessi. Haadha abbaa isiitittis akkasuma yeroo gartee jaarsa bira jirtullee jaarsa ofiitillee tola ooluu dandeessi. Ka dura dursitu tola keessatti eenyu ka jedhamu taate, nabiin alayhi salaatu wassalaam haadha durse jechuudha. Ummaka. Haga tara sadii ummaka, ummaka, ummaka jedheen. Gaafataan tokko yeroo rasuula gaafatu eenyutti tola oola, dura jalqaba'an eenyutti tola oola jennaan, ayyoo keeti jeen. Ammasoo ayyoo keeti, ayyoo keeti, ammasoo ayyoo keeti, ammasoo haga taraa sadii ayyoo keeti jedheeni, afreessitu irratti ammoo abbaadhaa jeen jechuu. Tolli isiin dura eegaluu ni qabdu, bikki tola ittiin eegaltu haadha, achi booda abbaadha, achi booda gartee falaqrab aqrab kamas dhiyaatu obboleeyyan isii, akkasuma kaas dhiyaatu jechuudha. Akkana gaafa deebisaan isiidha. Maashaallah, obboleettiin teenya takka illee waan jettee, an dura kiristaana ture jette. Yeroo kiristaana ture sanitti churchii takki bataskaanatti waadaa galee ture. Yoo rabbiin biyya alaa biyya deemaa jiru kana, amma biyya alaa jirti, biyya arabaa jirti. Yoo rabbiin biyya alaa kana deemee nagaa na deebise, churchii kana keessatti shaamaa qabsiisee fida. Ijoollee miskiinan churchii kana keessa jirtullee, bataskaana kana keessa jirtullee nin nyaachisaa jedhee waadaa galee. Achi an biyya arabaa kanas dhufee yennaan rabbiin qajeelluma naa fedhee islaama ta'ee, waadaa yeroo jaahilummaa seene sani nin deebisa moo, ni guuta moo hin guutu? Gaafa biyya galee silaa waadaan islaamummaa keessatti jabeeffamaadha, amma rabbiin na qajeelchee jira jettee gaafate. Maasha Allah. Ammallee rabbiin qaceelloo irra si haa tursiisu jennaani. Hidaaya rabbiin sii fedhe, alhamdulillah alladhi anqadhaki min annaar. Faaruun ka Rabbiiti ka ibiddarraa nagaa si godhe jennaan obboleetti teenyaan ammallee Rabbiin qaama keetii fi ibidda Rabbiin walirratti haraamaa godhu jenna. Deebisaa isitti yeroo ceeni jechuudha. Deebisaan isii kun, gaafiin isii kun gaafii Umar ibn Khaxaabiitu wal fakkaata. Umar ibn Khaxaab zabana wallaalummaadhaa osoo islaaminaa hin seenin silati yookaa qudhaa godhe. Duuba qudhaan inni godhe beeytii keessa taa'uudha jechuudha mana Rabbii san. Yeroo islaamawee rasuula gaafate. An zamana wallaalummaadhaa silatiidha godhe yookaan qudhaa godhe nazrii jechuudha. Beeytii Rabbii keessa taa'uu akkami jennaani, rasuulli waan jedheen awfi binazrika jeen. Qudhaa kee guuti jeen. Maaliif jennaan beeytii keessa taa'uu mana Rabbiiti rakkoo hin qabu. Waan khayriidhaa tokko yoo ta'e zabana wallaalummaa ka islaaminaa hin qabne yoo ahadii seenan waan wanni sun gartee khayriidhaa, waan wanni sun gartee waan shirkii hin ta'in, waan imaanaa, waan khayrii, waan thawaabaa yoo ta'e baay'ilama sanni guutan. Yoo ammoo waan ma'asiyaa taate ma'asiyaa Rabbi dhoowweeti jira. Wanni ammoo isin amma baay'ilama gooti kun ma'asiyaadha, shirkiidha. Warroota kufrii jabeessuu, warroota Rabbii wal lolu, ka Rabbii guddaa harkuma gartee Rabbiiti nyaatanii jechuu. Wama Rabbiin uffise uffatanii, wama Rabbiin nyaachise nyaatanii, dachuma Rabbi irra deemanii, manuma Rabbii keessa galanii, nimoorii Rabbiitiin gartee sosso'aadha. Warra Rabbitti quba baase yookaan arraba itti baase ka quba itti mirmirsu warra akkasiisan ka Rabbi kafrisan warra san hin deeggartu, hin gargaartu, qalbiidhaanis jibbuu qabdi, horii isiitiinis gartee irraa qulqullaa'uudha qabdi jechuudha. Islaaminaan isii akkasitti isii toltii jenna, irraa qulqullaa'uudha qabdi. Obboleessi keenya tokko waan jedhee, jaartiin tiyya abbaa fi haadha kiyyaa hin kabajjuu, hin jaalattu jedhe. Akkasittuu jaalalaa yeroo dheeraa waliin dabarsee jedhe. Gaaf kaan immoo baqadhee gara Suudi Arabiyaa kanaas dhufee jedhe. An baqadhee garana dhufee jennaan na hiikii naan jette jedhe. Amma aniyyuu abbaa fi haati keellee hiiki naan jette, sababa isiin abbaa fi haadha kiyya hin jaalanneen an dura akkasittuu waliin jiraataa ture, amma yoo hiiku kana iddaa laakkatti moo an si hiike jedheeni akkamii, wanni an hoo kennuuf hoo jira, isitu na hiike naan jedhe, wanni an kennuuf hoo jira jedhee gaafate. Bismillahi rahmaani rahiim. Duuba dili ofirraa sodaatee, cubbuu ofirraa sodaatee, way hayni isiidhaa natti hafa, gama kiyya way waa dabrani jechuurraa gaafii barbaade jechuudha. Dura waan jennuun baga Rabbi si furee jennaan. Rabbi waan jedhe, inna min azwaajikum wa awlaadikum aduwwan lakum jedhe. Jaartima namni gartee kophee itti fixatee itti hurqee gabbara mututti itti godhee warri gartee waa gabbarullee jechuudha. Ka dhukkeen itti kaatee amata meeqa waan qabu itti dhadhawatee fuudhee manaan gahe tana aduwwii tataatu jira je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aduwwii nama seetaa, fira seetaa, garuu aduwwii halkanii guyyaa si waliin teessu jechuudha. Namni yeroo haadhaa fi abbaa jibbe, yoo ati fakkeenyaaf jaartii takka haadha isiitiif abbaa isii jibbite, akkasuma isiinis haadha keetiif abbaa kee yoo jibbite, bikka san wanni hir'ate maali jennaan jaalalaa hir'ate jechuudha. Maaliif jennaan namni nama tokko jaalate nama sanillee ni jaalata. Kuni qawaa'idaa lafa jiru jechuudha. Namtichi tokko ahabba imra'atan sawdaa, intala gurraattii takka jaalate, intala gurraattii min ahli Suudaan, warra Suudaan irraa taate, gurraattii cilee eelee fakkaatu sana jaalate jechuudha. Jaalalli egaa zinjaroom kawnee jedhanii waan fedhe haa ta'u, saree ta'ee jaldeessa ta'e, wanni jaalalli irraa nama qabde wanni sun waan fedhe haa fakkaatu ittuma gaggaba namni ta akka isiin jirtu bar yoo dhaben hin du'a ja'a. Walaa kulliin intala gurraattii san jaalate, jaalala isiitirraa ka'ee hatta ahabba lihubbihaa suudal kilaab. Intala qofatti gadi hin dhaabbanne, saree gurraattii bifa intala isaa san qabdu, bifa fireendii tiyyaa san qabdi bar je'eetuma gurra buusee bira dhaabbate jechuudha. Dhagaa gurraacha argus, waccuu gurraacha, inni waan gurraattii hunda wayii wayineenuma jedha duuba. Maaliif jennaan fireendii tiyya san fakkaatti ja'a. Walumaa galatti namni waan tokko yoo jaalate nama san bira dabree nama sanii jaalatee bifa nama isaa nama qabullee jaalatee jechuudha. Jaalalli akkanaati malee ta akka amma inni jedhu kuni qadarumaa fuudhee walii isin fide malee waa jaalalli isin jidduun jirtu. Daliilli isanii kunoo gartee na hiikinuu argamte jechuudha. Na hiikinuu argamte jechuudha. Kanaaf baga Rabbi si faraje. Duuba eega isiin na hiikisiin jette mahariin yookaan kennaan takka ati dur kennite mahariin jechuudha. Waan gartee dubartiidhaa kennanii gaafa fuudhan waan Rabbiin karaa godhe jechuudha. Kennaa kennaafi je'e. Kennaan akka aadaa naannawa biyyaatiin deemti. Akkana jechuun yoo fakkeenyaaf biyya Naayiroobii keenya kanatti doolaara 1000 ka ta'u taate jechuudha. Heerumni dubartoota doolaara 1000 kennanii akkasi fuudhan. Yoo biyya faranjii 5000 ta'e waa hakaza akkasumatti jechuu, yoo horii ta'es 50,000, waan gartee gaafsan ati kenniteef san si deebistee ofirraa deemte jechuudha. Maaliif jennaan isitu gad si dhiisu jira. Yoo ati ammoo gadi dhiiste, waan duraan kenniteef san kenniteefi jirta, bal sanirrattuu waan gartee isiin xiqqoo ittiin boohartu, waan mataa isiidhaa kana xiqqashu gartee fresh ittiin gootu waa kennuufii qabda jechuudha. Gaafiin kanaan deebi akka kanaa. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan keessan eenyu, eessarraa daawwattan? Garuu maqaa kiyya jechuu barbaannee garuu Masrii irraa bilbilaara. Hayyee, Masirraa maqaa kan kee himachuu hin feene, gaafii gaafattu, gaafii tokko qofa gaafatta gabaabsitee. Ishii lama homaa rakkoon hin jiru, hedduu galatoomaan, maamila keessanii yeroo hedduu ani isin hordofaa, baga nagaa naa jiraattanii, baga nagaan turtanii jechuu barbaada waan. Maashaallah, galatooma, gara gaafii kee ce'i. Dhiifama, gaafiin xiyya akka jettu sooma keessa otuma soomaan jiru salaata subii keessa laateetuma ka'ee xiqqoo rafeeti tanuma keessa osuma hin argine manaa maan janaafe. Hayyee. Soomni kiyya sun ni jabamoo hin jabu, akkam? Inshaallah, deebisaa kan kee garuma onlaayinaatiin dhageeffadhu. Shukran obboleessa keenya, barakallahu fiika, biyya fagoo sanii daftee daqiiqama xiqqootti dhiyaattee nuuf dhufuu keetiif galatoomi jenna. Biyya namni saharaa keessa asii deemee guyyaa meeqa itti dhumu jiru, obboleeyyan keenya karaa san dhumu jiran sanis gara rabbi nu haa tumsuuf jenna. Gabaabinaan gaafii isaa waan jennu, soomni keessi jala hin cabu. Ati janaabdoytee yoo jette soomana keessatti soomni si jala hin cabu jechuu, yoo beekaadhaan warra keetit dabalamte si jalaa caba malee kun si jala hin cabu. Qaama kee dhiqatteetuma ofirraa salaata kee itti fufta, maafi mushkila. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi. Gaafii qaba, ustaaz. Ayee, gaafadhu, maqaan kee eenyu, eessarraa nu dawwalte? Riyaadii jedhama, Saudi Arabiyaa irraa. Riyaadi, Saudi Arabiyaa irraa, gaafii tokko qofa gaafatta gabaabsitee. Ayyee, gaafii waa'ee salaataa irraa, sheeka imaamaa salaataa jiru, imaamaa salaamtaa bahee jamaa wajjiniin nam takka alaa olitti seene, kan wajjin salaataa jiru sun rakaa lama tafe, yoon dhaqee isa ol keessanatti dadhe rakkoo qabaa? Ayee, deebisaa kan kee onlaayinumarra dhageeffadhu. طيب, imaamni salaatee irraa bahee namni dura dhufee imaamatti hidhate sun yoo ol ka'e, ka ol ka'e sanitti yoo hidhadhee rakkoo qabaa jedhe gaafata. طيب، بارك الله فيك، wanni kun gartee khilaafatu jidduu lamaadha jira. وعلى كل waan jennu ni baqaa jenna, muraanni gartee jam'aadha, ati jam'aadha gartee dummeeffachuu barbaadda waan ta'eef ni danda'ama, salaatu ni dandeessa jenna. بارك الله فيك. Inshaallah, hordoftoota Oromoo Muslim Miidiyaa, gaafii kana akka hawaasni keenya bal'aan dhagahuu fi share godhaatii hawaasa cufaan gahaa isiniin jenna. Hanga torbee walitti deebinutti obsaan nu eeggadha. Gaafii bal'aatu nu bira jira. Obsaan nu eeggadha isiniin jenna. Amma immoo wanni sa'aatii haganatti isinirraa gabaabsine nu biraa magriibni ni gahee, kana boodallee barnaamija biraa waan qabnuufi afwan isiniin jenna. Warri gaafii gaafachuu barbaadan gaafii keessan bifa qulqullina qabuun record godhaatii karaa lakkoofsa WhatsAppii keenyaatiin nu ergaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Har'aaf asumatti xumurree jechuudha.